onnee koo siif banee jaalalaaf qopheessee baay'een si kadhadhe abdii kutuu dhiise. Sin jaaladha ture baay'ee natti tolta. Akkan si jaaladhu atiyyuu ni beekta. Garuu osoo beektuu na jalaa callistee jaalala dhugaarra ejjettee darbite. Waa'ee koo maal jedhan mee maal faa dhageesse? Sin jaaladhe malee maalan si balleesse? Ijji koo si malee kan biraa yoom laalte? Hirriba dhabuu koo ati yoom argite? Si arguudhaaf jedheen ganamaaf galgala daandiirra dhaabbadhee dhokadhee si ilaala. Maal gatii qabaree yoo manaaf hubatte nan bareeda jettee baay'eef guddiste. Kana booda garuu keessi koos jibbe jaalalan siif qabu deebi'ee tan dhabe. Maalan siif godharee faallaa kiyya taate ani si dagannaan ati na yaadatte. Maalummaan jaalalaa siif galee hubattee wannan ani ta'e baganaaf argite. Sin fedhu yoomiyyuu ani sin barbaadu si dhabe jedheetoo tasumaa hin gaddu.